Akkan baay'ee jaalladhu moo beektamne? Dhugaanii ani beeka Ee, dhugaa baay'een dagoo jaalladha. Baay'een si jaalladha. Seenaa Baay'een si maqaa dagoo natti hin dha'isin jedheera. Nan qaqqaba maal jechuudha? Sa'aatii meeqatti? Sirriitti hin qaqqabaa. Waa'een koo waa'een seenaa maali? Maalin beekareen isin achitti xumuradhaa kaan ofiifuu nan qaqqaba naan jettee ergisii immoo qaqqabu naan jette miti maalin beekan? Maal ta'a ammatti yoo sitti hafe maal ta'ee dhiistee seenaa? Maal ta'ee dhiiste? Maaf illee isa gaa? Maaf illee isa keemee deemna? Ati qeerroo an garree kan koo malee kan kee hin barre ani hin beeku naanna'u kee na dhukkuba dhukkubni kee na dhukkuba dhukkubni kee. Maal giifti koo sirrii maal sirbita kaa? Jirta. Noori maanni Kan mana namaatti akka sirbiteetu mana ofii keetii ijaarratteeti baandii muuziqaa gootaa jechuudha. Hin beektu ture silaate akkanaa ta'u kana yoo margite kan kana caalu maaliif dha beektaa? Garaan koo qulqulluudha, namatti hin qabamu, namni gaafa gaddu wajjin hin gaddaa, namni gaafa bo'u wajjin hin bo'a, namni gaafa gammadus wajjin hin kolfa, akka kana hamtus miti. Hamtuu. Hiyyeekaa otoo hamtuu miti taatee mi'eet mucaa garraamii sana boona akkas gootaan turte ofittoodha mati hamtuudha ofittoodha of duwwaa jaallattaa mucaamti illee sin gaddisiisu obboleessa illee hin qabdu ati. Meetii koo. Ati akka warra kanitti na hubatta jechuudha. Ati akka hamtuu ta'etti na yaadda jechuudha. Meetii koo ani koo hamtuu mini. Dhugaa keessi koo qulqulluudha. Tole, nan amantu erga ta'eeti seenaa jireenya kootti sitti himadha. Ati magaalaa kana keessatti na agartee hiriyyaa na godhatte. Hiriyyaa caalayyuu akka obboleettiitti. Garuu seenaan dabarsee dhufetu, oh my God. Garuu seenaan dabarsee dhufetu hammeenya na barsiise. Seenaan kanaan dura dabarseedha. Gara jabeettii ofittoo kan na godhe. Maal akka ta'e beektaa? Dhaladhee waggaa 10ffaa kootti harmeen koo na jalaa dadhabde. Anaaf geechoo qofadha kan waliin jiraachaa ture. Harmeen koo tun du'in dura galii isheen argattu galiin ishee baay'ee bareedaa ture. Waan isheen argattuun kan nuti nyaannu. Abbaan koo NGO hojjeta ture. Waajjira dhuunfaa jechuudha. Achirraatti hin ari'ame. Tu harmeen koo hin du'in dura. Ergasiiti harmeen koo hin duute. Yaaddeedhaan mucaa baay'ee wallaaltuun ture. Waggaan koo 10. Garuu nan yaadadha wanta ta'u hundasaayyuu. Geechuun olii gad deemee hojii barbaachuu jalqabe. Anaan na jiraachisuuf. Tuufi isaa badeera ta'eeti. Tu biyya biraa deemeera ta'e hin jiraata yaadde. Garuu anaaf jecha geechuun anaaf jedhee bijaamaa harmee kootii uffatee kushiinaarra naannee biddeen tolcheera. Anaaf jedhee dhagaa falaxeera. Arrabsameera. Dubartii jedhameera. Saree jedhameera. Geechuun anaaf jedhee kajeeltuu ta'eera. Kanaaf afuun geechoo koo jedhee kakadha. Kanaaf geechoon koo aduu jedhee soba. Akkas bara haati koo jirtu ollaan firri hunduu nu jaallata. Diyyuu Israaqa. Garuu sitti himadha niitu. Garuu bara haati koo jirtu inni bakkees firris ollaanis dhufee mana keenya bula. Dhufee mana keenya nyaata. Erga harmeen koo duuteeti erga galiin nurraa dhaabbatee garuu jechuudha. Hunduu garaa natti jabaate. Sareen ta'e kajeellaan dhaqee mana namaa ijoollummaa kootti ishee haadha malee guddatte guddis baddiin jedhame. Qaafuu. Kanadha. Kaaseeti. Ifama bakka haadhoo koo. Eenyurraa baradhu? Gara laafummaa eenyurraa Naa baradhu? gala. Eenyuun na barsiisa? Anasitti kaasee miti dhiifama. Wanti joonjaan kun immoo bilbila abboo. Boonaadha. Eeyyee noo. Hin kaasu. Maaliif jalaan kaas ture? Maalin godhaa? Boon sirraan bareedu. Kolfimee? Siitumaa suufnu immoo suuraa dheengadda deemtee nuuf teetta. Tikeetiin isaa sirradha. Ahaa, na bira jiraayi. Kaasuu diddee? Irraa kaasuu didde. Anaanaa dhokko. Har'a silaa hojii hin qabnu osoo ol tare. Utuu isheen bilbila kaasite ta'e ammaa silaa ishee bira ooladhee yaadeen ture. Ammoo Irraa kaasuu didde. mana olii kana duukaa sumu har'ani mooraama kana keessaa hin bu'u. Lakki mana maaliin oola haadhoo ko? Deemee hojicha xumuruun qabaama. Hojii maalii xumurta waan ati faranjii ramaati maal dirqamaan okottu ani si walii galtanoo booditti maalti si joorsa? Dhiisi namni natti hojjechuu danda'a waan ta'eef ani iddoo hojichaan deema gooftaa. Hojichaa. Otuu isheen tolee jettee tettee garuu ishee bukkee deemte. Beektaa jaalalaa dhugaa waaqa. Awa isheen garuu si jaallatti. Eh? Si jaallatti. Na jaallattis jedhee nan amanaa nan jaallattus jedhee na shakka. Amma kana maal si jaallatte? Adeemsa ishee gaafa ni ilaalan beekta miti irbaata faana cufa. Dhagoo amma seenoo keessa seenoo irraa maal jibbita? Amala Seenoo irraa? ishee innaan namummaa ishee itti haala ishee itti innaan maaluma ishee irraa jibbita? Nan jibban jenne mani maal ishee jaallattatiin jedhe. Achi maal ishee jibbama isheen? Maal ishee jibbama? Mhm. Amma fakkeenyaaf maal ishee jaallatte meeteetu na gaafatte adeemsa ishee. Ani immoo simboo ishee bifa ishee Nama amala maal ishee. qabdi ishee nama bifa maal tokko bifa tokko qabdi. Bifa hin agarree mati gaafa jalqaba wal barree yaadatta mati gaafa jalqaba wal barree kan hin jedheen. Oduu gaarii fidde haadha okko. Isa yaadachiista ammatti. Yaadattaa gaaficha dhuftee bee osoo inni rafu kottuu waa tokko argeettee mee na kaachistee natti himte. Intala mana keessaa kushinaa keessaa bukoon fuula ishee badaa bijaamaatiin hin argeen bareeddettee dhuftee natti haasoftu sana. Alaa kana agartee gaafa sana koo jechuudha. Mooraama akkana keessaan akkas baay'alara. Baay'ee bareeda. Akkas galagaleen ishee ilaale. Fiilmii hindii dinqii. Gaafuma sana kaasanii nama bareedus gaafuma sana hin arge beektamne. An dur namni bareedu jira dhee yaadan ture. Argee hin beeku. Haa kanaafuu meetiin seenaa caalaa bareeddee jechuu yaaddee deemat. Ati mee gaafa jalqaba seenaa barte maal naan jetteti? Hojiin hojjedhattee sa'aatii afuritti mee ati manaa baatee mee namichi natti bilbila. Ati teellaa buutee too akkas katamaa keessa fiidduun kan itti dhiisistedha. Gaaficha jechuudha. Hojiin dhaqanii si biraa keenire nan argee of. Achi dhaqee ittiin ba'e egaa. Ittiin ba'ee Maal itti baata maadatu itti baatee tattee ariifii ture. Maal? Yaadattu galgala isaa. Galgala isaa isa gaafa. Garuma gaafuma sa'aatii 12 otuma deemaa jiru galgalittii masan lama ta'anii nutti dhufan egaa jarroo wal beekti. Wal beeku. Gaafa. Wayyoo intala isheen sila arge. Wayyoo hankooti isheen sila. Isheedha moo? Sitti haadha isaaniitti wal beeku ree isaan dafii dafii. Asii immoo namichi sadiqii nurraa qabu suuqii. Waan deemnu. Kottaa kottaa. Maal anne sana dudduuba gosa fiisaa tureessidha. Na argitee taate. Waa ganneeti. Isatti waa gatee naan lafa barbaada. Diishiin hojjedhama. Isatiin diishii hojjetanii gate ganama Ani immoo ibsaa elektirikiin hojjedha. Ammoo nan bareeda. Baay'ee bareeddi nama akka ishee bareeddi. Nama dinqii akka jedhii diishii isa hojjennu fennee gaafa qorqorroodhaa olii nama laalu namni fofokkisa. Lafatti argee baay'ee bareeddi isheen. Kan ishee immoo kan caalu. Jedhaaga hin deemnu. Fayyaa ta'a. Diishii hojjettu mini migee hojii keessan isin gaafate illee hin jiru garuu jaartii wayii diishii ishee tabalaasheedha. Isheef hojjettaati. Mooraa keessan immoo maariin hojjennu nan hojjedhaaf adeema kottaa isa. Isaa isin barbaachisu? Tola hojjettaa moo akka? Mi'a na barbaachisa moo na? Barbaachisu mi'a siniif tola hojjeta. Muyaa qaban. Tola waa'ee tolaa maal ta'e tola garuu immoo. Rakkina hin qabu. Kottaa asiin inni. Jedhee egaa kunoo har'a geenye tittimattee duukaa jiraataa jirta. Ani immoo kunoo ittimachuuman sodaadhe gama maal goote. Laphee gaafata jettani. Laphee gaafatani. Dhugaa waaqa. Laphee. Mee yaaliif mee tole si jette takka. Ati natti ni naaf himme. Inni naaf tole si jettee naan naqee argama rakkina maalii qaba. Tole. Si waame. Kaasii mee bilbilee. Seenaa. Nkaaste. Seenoo. Oh. Akkamii? Jira amsaa galatu. Si adeemanii. Haa ta'u walagarraa. Har'a moo? Anoo biiziidha. Naan mijatu. Lakki dhugaa bonaa kun naan mijatu. Biiziidha lafan deemuun qaba. Dhugaa. Haa ta'u bakka anollee silaa si argee hojiirraan turraa dheen ture bakka immoo deemeen hojii tokko xumura. Dagooni manuma ture. Dagoon manoo lama? Dhugaa? Ati hin deemtaa dagoon mana oola. Mana tura dagoon. Manaan bahu ka dagoon? Amma sa'aatii meeqa faatti hojjetta ree? Saganama kana baatu amma sa'aatii 11tti moo? Haa ta'u. Ciao. Haa ta'u ishee bakka sin jaalladha ishee. Ciao. Ani sin jaalladha. Dagoon mana oolaa inni immoo iddoo hojii deemuuf amma ganama kana akkasii amma sa'aatii 11tti. Kanaafuu. Dagoo biraan dhaqa kaa. Dhugaa. Jir. Dhuguma keessa hartaa isin? Seena lakkii. Hoo mucattiin kun maraattee haadha koo. Siifoo yeroo hin qabdu wal agarra yeroo tokko kunoo si diddi. Biiziidha sin jettee nama ishee. Biiziidha dhugaa biizii taate nan Jecha hubadha. xumuraa isheen sin jaalladha sin jette maal takka si godha. Maaf nan gammachiisu sin jaalladha jechuu isheen caalaa kan na gammachiisu jira. Sin jaalladha. Si gammachiisaa? Maal ati immoo? Ati immoo maal? Haqiiti isa kana. Meetootiin jedhame takka. Ani meetoodha ammoo. Maal dhabeetta adawaa tokko sitti immoo qoosaa keessaa yeroo hin ba'u dhugaa. Wanti nama miidhu addunyaa kanarraa maallattee yaaddate. Ani moo? Suusii garaa garaa dhadhee mayyaadha. Suusii caatii faa, dhugaatii faa. Kan hodhani. Kan biraan maaltu jira ree? Wanti kana caalaa baay'ee nama dhiibu jaalala akka ta'e beekta. Baay'ee nama miidhaam jaalala. Nama sirriin jaallattu taana. Maaliif itti garuu? Yeroon siin jedhu maaliifidha beekta? Nama sirrii jaallattee jirta miti ati siin jechuu koo miti. Garuu immoo addunyaa kanarraatti namni wanti baay'ee isa miidhu nama isaaf hin yaadneef gaafa yaadu, nama isa hin jaallanne gaafa jaallatu, nama dhimma isaa hin qabne duukaa gaafa dhimma isaa godhatu, nama bakka jireenya mataa isaa jiraatu, ati immoo jireenya kee laattee fi harka isaa irratti of buustee gaafa jiraattu baay'ee miidhamta. Keessumattuu jechuudha namni maaliif suusii keessa gala beekta? Jaalalaan miidhamee, obboleessa isaadhaan ganamee, wanta akkas akkasiidhaaf gala malee namni jaallatee suusii keessa galee miidhamu hin jiru. Garuu sanni suusii sanaan miidhamerra sanni nama sanaan miidhametti caalaa isa miidha. Amma ni fakkeenyaaf kana sodaadheen itti bakka gaafan itti madhu osoon kee ishee miidhee otoo isheen kaatee na miidhee. Amma ji'a 5 ergii wal baree miti nu. Kana keessatti maal amaneen onnee koo namarra kaa'a. Haa ta'u kunoo laattee fi akkati taa'aartu argeera. Kanaafuu meetootti yoon himadhee jaalladhe namii teetteetti ka. Lakki namii ta'ee osoo hin taane jira miti xiqqooma ishee wal hubataa gaafa deemtu jireenya kee amala kee maal maal wayya jedheeni malee ani deemee sin jaalladha dhiitii sanyii bakarii mani. Sodaadhatteeti hoo. Dhiisi mee sitti haafu. Gorsi kee kuni sitti haafu dhiisi. Naaf hin ta'u dhiisi. Anuu nan jaalladha na jaallatti. Hin miidhamus dhiisi. Mee dhiisi. Deemi gaa hojii keessatti barfataa silaa mana noo datteetta. Yeroo gaarii qaba. Si geggeessu? Si geggeessu? Wayya. Jabaadhu gaa. Waa barbaadeen ture nama safara kanatti reefuun galaara. Biyya biraan ture beektaa biyya biraadhaan reefu dhufaara. Mana gaggashadheera addee nama diishinaa hojjetudha. Diishii maal taaree siifin hojjedha. Dhugaa? Dhugaa rabbii beeka. Ofii keetiin hojjettamoo? Ani immoo lafa hin naqin jiru diishii nama hojjetu barbaacha. Maal seeti egaa har'a galgala sagantaa wayiin qaba asumatti manatti jaalallee koo hedduuf. Jechuun naman jaaladhu iddoo biraa. Naman jaaladhu iddoo biraadhaa qaba garuu isa asii immoo jira miti kanaan dura kan wal barree wayii kan wajjin jiraachaa ture wayii jirti. Ishee faana yeroo gaarii ma dabarsuun barbaada. Ati dhuftee diishinaa hojjettaa waan roomaansii qofa itti naa caanta. Galgala kana ishee wajjin addunyaa biraa. Sarpiraayizii gootaan jechuudha. Addunyaa biraa agarta. Naan galle garuu jaalallee kee. Maal seeta siibsuu jaalallee naman jaaladhu kaadhimaa iddoo biraadhaan qaba. Qabda. Eeyyee garuu immoo asii immoo namumatti dabbaramuuf wayii qaba asii. Itti dabbarama. Eeyyee kanaan dura bilbila haasaa ture irraa har'a immoo qaamaan wal agarraa jechuudha mana kootti. Naa waa fiilmii roomaansii waan fidu qofa itti naa guuttaa filaashii masitti laadhaa bakkeedhaan marattee naa kuta mana fiilmiidhaan immoo jechuudha. Nama meeqa dhati? Naa kaffalta rakkina hin qabu maal isa immoo hojii koodha miti maaf naan kaffaltu? Nama meeqa dhati? Nama tokko. Nama tokko dhani? Maal godhattare nama lama? Maal? Nama lama maal godhattaan siin jedhe? Maaliif itti haasofta shamarran? Hin jaallattuun taanaan hin dhiistuuni? Maallatta araree foola argaara miti naafati. Iddoo biraatti iddoo itti wal beeknu qabna. Ani dhaggeeffadhu gatii mati dhiira taateef sitti haasaara. Namni dhiira namni obboleettii qaba. Hin jaallattaan yoo ta'e ishee kanatti haasa'u. Yoo hin jaallattuun ta'e immoo ishee sanatti haasa'uu dhiiste maaliif umurii isheetti taphatta? Maaltu akka beekaa si godha siin taphachiisa waan dhiiraa sii gala siin jedheen sitti haasaara. Kan itti naa gootu immoo diishii dhuftee naa hojjetta fiilmii roomaansii naa caantaan siin jedha. Kan inni akkasitti si taaseef immoo waan dhiiraa sii gala. Hin hojjedhu maal gadi kutta? Maal si gabbaree hojjechiifadha moon? Maal gabbarta? Meeqa nama diishii hojjetu nama meeqa guuteera? Deemii barbaade hojjechiifadhu ka. Maal akkas achi gadi naaseen waa'ee koo beektamaati? Ati har'a naa galtanii maaltu akkas si godha siin? Siin maaltu akkas si godha? Deemis warra barteetti geessi sodaa akkasii. Maal akkas hin dubbatin namtitti nan. Deemna irraa fuudha harka kee. Dhiira dhanin siin jedhee. Ati dhiira yoo taate wanta itti fidduun ilaala. Wanta amma wanta nama siin jedhe kan hundaa immoo nan godha. Maal si gashiisa? Amma ati dhiira dhofiin jechaa jirta miti. Dhiirummaan ture durba 2 3 4 5 haasofsiisuudhaan ilaalamuutti kee biyya keessanii. Deemi ija koo duraa ta'e mana hojjedhuun siin jedhe maal gadi kutta. Akkasitti garuu namatti dubbachaa jirtu kana Utuun sin barsiisin hafu. Gaaf tokko wal barra rakkina hin qabu. Anuu gad deebisee hojii naasee waa moo ogummicha hin qabdu laata diishicha beektee hojjetu ta'a. Ogummaa kootti nan amana. Intala immoo nan arga ittiin hima maal naannoo kana jiraattani wajjin sinin argatu sin gaaf tokko adeemtani. Surprise! Dhufeen as jira. Eeka borin nu fadheen ture mitiire. Surprise masi gochuu fedhe kunoo ganamaan keenas jira. Galgala wal agarra. Surprise masi gochuu fedhe naannoo bariidhaan kee dhufe. Tole galgala wal agarra.